jireenyi gabaadha. Ilmi namaa akkuma margaa biqila, hin coolagaa, hin goga. Ilmi namaa hin dhalataa, hin guddataa, hin du'a. We all are fragile. Kan dhaabbatee hafu hin jiru. Jireenyi ilma namaa baay'ee gabaabduudha. Jaalala baay'isaa, jibba xinneessaa, wal gargaaruu, wal tumsuu, wal utubuu, wal yaaduu, wal deeggaruu, wal dinqifachuu baay'isaa. Wal sakaaluu, gufuu wal jala kaa'uu, wal jibbuu, wal irratti inaafuu, wal darbachuu, wal arrabsuu balleessa. Hambisa, xiqqeessa duwwaayyuu miti, hambisa. Firoota ko jireenyi keenya baay'ee gabaabduudha. Amma booda maayikiroosekondii kana booda maaltu akka ta'u eenyuun keenya kan beeknu qabu. Tokkoon keenya hin beeku. Sooressi gowwaan sun akka jedhe sagalee Waaqayyoorraa. Yaa lubbuu koo nyaadhu, dhugi, sitti tolu, gammadi jedhe. Umurii kee guutuuf kan siif ta'u qabeenya qabdaa jedhe. Garuu maal jedhee beektu Waaqayyo? Yaa sooressa gowwaa nana, lubbuun kee har'a galgala sirraa fudhatama jedhe. Lubbuun keenya kun akka siim kaardii Waaqayyotu nu keessa kaa'e jennaan hafuura baafataa jirra. Abbaan siim kaardii kana gaafa barbaadu hin fudhata. Gaafa sana qafoo duwwaa taanaa fooniif lafeetti hafna. Inni immoo iddoorraa dhufe qaba. Lafaa dhufe, biyyoorraa dhufe, biyyootti deebi'a. Utuu jirtanii wal jaaladhaa. Utuu jirtanii wal kunuunfadhaa. Utuu jirtanii wal urursaa. Namni hundumti Hacaaluu waan du'utti hin fakkaanne. Baay'een keenya arrabsinee irrayyuu mitiire. Garuu gaafa du'u hundi mul'ate. Eddii namni du'ee gaarummaan namatti yaadatama. Gaafa namni lubbuudhaan isin bira jiru gaarummaan isaa isinitti mul'atu. Gaarummaan isaa, tolli isaa, oolmaan isaa isinitti mul'atu. Gaafa du'u garuu hunduma namaatu walaloodhaan, giximiidhaan, sirbaan, maaliin si faarfata. Kottaa utuu jirruu wala faarfannu. Utuu jirruu walaloo barii barreessinu. Utuu lubbuudhaan jirruu walaa kunuunfannu. Jireenyi ilma namaa gabaabduudha. Umurii ilma namaa gabaabduu kanaaf maaf du'a walii yaaddu hin darba hundumtinuu raawwata beekaddaa seenaan sin gaafata. Barri kee waggaa 70 haa gabdheerattu 80 jallinaan yeroon kee maaf dhuma borseenaan waa'ee kee maal hima. Umuriin keenya jireenyi keenya gabaabduudha. Utuu lubbuun jirru gaarii haa goonu. Gaarii godha.